jeynaa nagee dhorkinaan hin taatu gurratti sincalau oromoon kutaa 11 oromoo dursuudhaaf mirga qabdi gurratti sincalau jimmaas prime minister ta'een bulchuudhaaf aangoo guutuu qaba gurratti sincalau harargeenis prime minister taatee oromoo bulchuudhaaf aangoo guutuu qabdi gurratti sincalau illi baabur oromoo dursitee biyya bulchuudhaaf aangoo guutuu qabdi gurratti sincalau Arsiin prime minister taatee oromoo dura deemtee biyya bulchuudhaaf mirga guutuu qabdi gurratti sincalau walloo oromoo dura deemtee prime minister taatee biyya bulchuudhaaf mirga guutuu qabdi gurratti sincalau jimma oromoo dura deemtee prime minister taatee biyya bulchuudhaaf mirga guutuu qabdi gurratti sincalau wallaggaas akkuma oromoo taanitti oromoo keessaa dura deemtee biyya bulchuudhaaf mirga qabdi gurratti sincalau wallagga qofa jechuun ammoo tun calau miti tun waladda yoo nuti masaraan seenneen nu bira hin daleeytu tun kaayoo booranniilleen oromoo dura deemee oromoo bulchuudhaaf mirga guutuu qaba gurratti sincalau oromoon tokkummaa gubarbaannu walqixxummaa keessaa qabaanneeti gurratti sincalau yoo tokkummaa walqixxummaan qabneen kayaatan taate isinis minilikiin addaa miti gurratti sincalau oromoo keessaan mootii ta'ee oromoon rammataa ta'ee deemuu qabaan hiree oromoon takkaillee qabduu miti gurratti sincalau abbaan oromoo dursee deemu jiru hiree rabbi kanneef dooktar abiyyi isa jalatti hiriirree misooma biyya teenya daangaa keenya lafa teenya haqa keenya qabannee yaa'un dirqama oromummaan nurra keessemma gurratti sincalau irra isinii deebina gurratti sincalau irra isinii deebina gurratti sincalau eenyu xabaqaa oromoo isin qofa godhe tanaa bare tanaaf waladdaa jenna jechuudha afaan guuttanne akkasi booranninis harargeenis jimmaas illi baaburis arsiinis oromoo naannoo 11 hundinuu oromoo dura buutee oromoo hogganuudhaaf mirga guutuu qabdi gurratti sincalau nuutu aangoo keessaa xiqqaate aangoon firummaadhaan kennamti akka waliin dhiyaatanitti aangoo kennanii maarre jaanii ta'anii feesbuukarraa katabuu fi tiiviirratti haasa'uudhaan maal ta'uudhaan wanni aangoon namaa hiramtu takkaileen hin jirtu gurratti sincalau abbaan oromoo dursee deemu jiru hiree rabbi kanneef dooktar abiyyi isa jalatti hiriirree misooma biyya teenya daangaa keenya lafa teenya haqa keenya qabannee yaa'un dirqama oromummaan nurra keessemma gurratti sincalau irra isinii deebina gurratti sincalau irra isinii deebina gurratti sincalau eenyu xabaqaa oromoo isin qofa godhe tanaa bare tanaaf waladdaa jenna jechuudha afaan guuttanne akkasi